Mashallah har'allee jechuudha majlisa aynuneemi kan akka BIP ti dalagame qabadhee sin dhufee jira akkuma baratame like gochuun seenaati warroonni maatiin afin taane subscribe gochuun maatiin aftaa warroonni maatii kiyya taatan hiriyoota keessaniif share godhaa sin jedha like gochuun hin dagatin akkuma sin argitan kana majlisa akkaan bareedu kana qabadhee sin dhufee jira jechuudha mastaawotii qaba jechuudha makaddaan isaa guutuun mastaawotiidha jechuudha gubbaan isaa irri akkasuma beebtiraasin isaallee akkuma sin argitan kana kan zippiti yookaan kan irraa bahee irra jijjiiramuu danda'u akkasuma kan hin xuroofneef waraqaatti shaffanne jirra inni biraa ammoo soofaadha jechuudha soofaan kuni soofaa hedduu bareedaa ta'e kan nama torba boondii irraa kadalagamu soofaa hedduu quality ta'e gatiin isaallee akkuma san argitan kan asirra jira gatiin isaa 90 jechuudha namoonni hajamtanii fi namoonni barbaadan koottaatti dhiyaadhaa sin jenna assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ashaamar kafuune jaalatamtootaa fi kabajamtoota uummata oromoo jirtu bakka jirtanitti nagaaf kabajaan kee isin biraa jiraatocha har'allee viidiyoo biraatti walitti deebinee jirra akkuma san argitan kana majlisa hedduu bareedaa ta'ee fi akkasuma diizaayinii duraan hin baratamne diizaayina layyatti jedheen qabanne isin dhufnee jirra jechuudha majlisni kun akkuma isin argitan kana aynuneemiidha haa ta'u malee aynuneemi akkanatti dalagamu tanaan dura qabanne isin dhufnee hin jirru aynuneemi kun aynuneemi haa ta'u malee akkaataan diizaayinii isaa akkaataa BIP tti dalagame jechuudha diizaayiniin isaa adda jechuudha layyatti kan jedhe namoonni diizaayinii kanaan jaalatanii fi kanaan barbaadan gatiin isaa akkuma kaanite jechuudha gatiin isaa hin dabalu namni kanaan hajamtan jechuudha haa ta'u malee garuu diizaayiniin isaa diizaayinii BIP jechuudha diizaayiniin kuni haalaan namatti tola mashallah haalaan bareeda makaddaan akka duraa san irraa ol fuudhuun hafeeraa isinin jedha irratti dalagama jechuudha yoo barbaadan wal keessallee akkanatti hin dalagina inni kun wal keessa ta'ee jira akkuma san argitan kana dalga lamaanillee geexii qaba jechuudha akkasuma teebiliillee jidduu ofii irraa qaba viidiyoo keessatti baasee hin jiru malee geexillee hin qaba jechuudha akkuma san argitan kana mashallah haalaan bareeda haalaan namatti tola namoonni hajamtanii fi namoonni barbaadan itti dhiyaadha sinin jenna diizaayinii isaa BIP dhaan dalagame akkasuma mastaawotii ofirraa qaba jechuudha hundi isaayyuu filafiitirraa mastaawotii qaba jechuudha akkuma sin argitan kana digaafiin isaa akkana bira ol darbee akkana dalagamee jira haalaan bareeda inni abbaa 40 jechuudha aynuneemiin kun irraa kaachaa aynuneemiin warqammaa kana jechuudha ka irra jiru kun waraqata jechuudha waraqanni kun irraa baha jechuudha muluun isaa irraa bahe warqammaa bichaa ta'e jechuudha inni kun waraqata waan ta'eef irraa ol baha jechuudha akkuma sin argitan kana mashallah haalaan bareeda hedduu namatti tola diizaayina kanaan dalagneef jira jechuudha obboleettii teenna diizaayina kanaan filatte beebtiraasitti yoo deebine beebtiraasiin arat maazaniidha akkasuma keessi isaa butta haalaan bareedaa ta'ee fi hedduu namatti toluudha jechuudha hanga feetaa yoo irra jettanillee irra ciqilfattanillee yeroo saniif gadi jedha oluma deebi'aa jechuudha originaalidha akka jalaa hin qoshoshneef jennee waraqaa kanaan akkanatti midhagsineef jirra jechuudha yookaan shaffanneef jirra jechuudha maaliif akka hin awwaaroomneef jechuudha bakkeen digaafii kun akkanatti qophaa'eef jira jechuudha majlisa kana jaalannaan isinitti tollaan barbaannaan filannoon keessan zulaa emishoo haa ta'u isin jedha hordoftoota kiyya warroonni meeshaa kana barbaadanii fi majlisa kana jaalattanii koottaa ajajadhaa isin jenna akkaan bareeda hedduu namatti tola waan ta'eef filannoon keessa yoo isa kana ta'e isinillee ajajachuu ni dandeettan isinin jedha meetira hanga barbaadanii ajajachuu dandeettanii meetira 9 yookiin gadi yoo ta'e teebilii ofii keessanii irra bitattanii inni kun garuu teebilii wajjin baha akkasuma kan dalgaallee inni qaba jechuudha kan dalga lamaan irra galusanii ofii keessanii birrii keessan irra bitattan malee inni sun wajjin hin bahu namoonni hunduu kan beekuu qabdan jechuudha kan dalga lamaan irraa sun kan geexin dalga lamaan irraa suni warri na biraa qabdanillee ta'e kunillee ta'e geexin dalga lamaanii abbatu birrii ofiitiin irratti bitata jechuudha wajjin hin bahu jechuudha ka wajjin bahu teebiliin wajjin baha akkasuma makaddaan guutuu wajjin baha beebtiraasiin guutuu wajjin baha geexin dalga lamaanii garuu irra bitama jechuudha akkuma sin argitan kana mashallah geexi dalga lamaanillee ni qabdi jechuudha obboleettiin teenna akka sin argitan kanatti hedduu bareechifnee midhagsine dalagneef jirra jechuudha akkasuma boondidii isaa yoo laaluu barbaadan boondidii isaa isinitti mul'isa koottaa haalaan ulfaata hedduu ulfaata ulfuuduu irratti baay'ee ulfaata jechuudha garuu isiniif jecha wanna hin taane hin qabu boondidiin isaa isa kana jechuudha boondidii originaalii fi kwaalitiidha isiniif jecha wanna hin taane hin qabu jecha malee boondidiin hedduu ulfaata jechuudha kan namni dhiiraa harkisuu qabu malee dubartii miti hedduu waan ulfaatu fi akkuma sin argitan kana sinin jedha hordoftoota kiyya majlisa akkana bareedu kana yoo barbaadan filannoo keessan zulaa emishoo haa ta'u sinin jedha kana qofaa miti boondidii abbaa 20 abbaa 30 abbaa 40 akkasuma majlisa aynuneemii akkasuma fireemii fi BIP illee kama barbaadan jechuudha carqii sin barbaadan carqii turkii carqii haalaan babbareedaa ta'ee fi tsiddatti jedheen akkasuma majlisni majlisa originaalii boondidiin isaa boondidii maaladaa ta'ee fi tokkoffaa ta'e nu biratti argattu jechuudha
nu kaartoonallee karaa keessatti hin naqnu boondidillee boondidii foorjidii irraa hin dalagnu boondidii orjinaaliin boondidii maaladaa kan hin faraafaramne kan farti kan hin taanee fi akkasuma keessi isaa qulqulluu isboonjii takka keessaa hin qabne kaartoona tokko ka of keessaa hin qabne qulqulluu qopheessina jechuudha. Namoonni nurraan ajajatanii mana galfatanii jirtanii hedduu ni beektan jechuudha. Namoonni kuwwanillee akkasuma jechuudha keessanii kana qofa osoo hin taane meeshaa fanicharaa akka algaa akka qumsaaxinii akka biffee kichin kaabineetii dirisingi meeshaa akkasii sanniin illee yoo barbaadani soofaa irraa ta'e meeshaan kenna meeshaa qulqulluu fi meeshaa cidditti jedhe jechuudha. Zulaa bira dhuftanii hin saalfattanis nin jedha ni milkooftaniin irraa ni gammaddan malee itaansee soofaadha jechuudha. Soofaan kun akkuma isin argitan kana soofaa kana nama afurii fuudhe jechuudha. Kanaan durallee isinii baasee jira jechuudha. Inni kunillee lama jechuudha. Ammallee kan hiriyoota lamaanii ni jira jechuudha. Jarrillee ni beekani hiriyoota lamaanii jechuudha. Kan makkoo fi samiirallee na bira jira jechuudha. Inni kun nam torba teessisaa garuu boondidii irraa dalagama. Fijootaan isaa yookiin ammoo akkaataan inni fixu hanga ka 11 fixu san fixa. Wallahi hanguma ka 11 fixu san nam 11 teessisu fixu san fixa jechuudha. Maaliif jennaaniin irratti dadarraban boondidiin irratti dadarrabama kan bootan irra hirkatan kun sirriitti dadarrabama. Amma yoo irra fagoo jirtan kan isinitti beeksisu malee sirriitti dadarrabama. Garuu nam tokko teessisa hanga ka nam 11 fixu san fixa. Durallee tokko baasee jira. Inni kun lammaffaadha. Makkoo fi samiirallee namni wal bira narra ajajatanii jarrillee kan jaraallee bahee jira. Viidiyoo hin waraabne malee akkuma isin argitan kana fijootaan isaa yookaan akkaataan inni fixu hedduu fixa jechuudha. Garuu hin bareedaallee akkuma isin argitan kana geexiin akkana irra gaggalee kuni yookaan warqee wanni kunni qulfiin kunniin isarra laxafamoo osoo hin taane wanta biraa irratti hojjetame irratti achi galee hedduu bareeda jechuudha. Nam torba teessisaa gatiin isaa birrii 90 jechuudha. Namoonni jechuu barbaadanii fi namoonni barbaadanii koottaa ajajadhaa isiniin jedha. Hedduu bareedaadha. Hedduu namatti tola. Maashaallaadha waan ta'eef kan laaluu qabdanii kwaalitiin isaati jechuudha. Kwaalitiin isaati. Kwaalitii ta'uu isaati. Afaan yeroo tokko jechuma beektan irraa isin dida jechuudha. Akkuma isin argitan kana kwaalitii ta'uu isaati jechuudha. Waannaan isaa akkuma isin argitan kana garana nam lama teessisaa bakka taa'ettoo nam tokko koornarillee nam tokko kan garana taa'ullee nam lama inni biraa tokko adda jira. Shanii mireekino shani jechuudha. Akkuma isin argitan kan irra taa'e lama kan garanaa lama afurii kan koornariin tokko kan jidduu saniitiin jiruun 6 tokko kophaa jira torba jechuudha. Nam torba teessisee isiniin jedhee jira. Akkuma isin argitan kana diizaayiniin isaa haala namatti tola. Inni kun jechuudha qulfiin isaa kun isarratti achi osoo hin taane muka biraa irra dalagamee achi hojjetame jechuudha. Haalaan bareeda maashaallaadha. Kararii kanan durallee kararii biraatis ni fide. Inni kunillee kararii biraati. Kan samiraa fi kan makkoollee kararii biraati jechuudha. Haalaan bareeda maashaallaa hedduu namatti tola jechuudha. Namoonni barbaadanii fi namoonni hajamtanii koottaa ajajadhaa isiniin jenna. Inni kun kan nam tokko teessisu jechuudha. Haalaan bareeda jechuudha. Kwaalitiidha akkuma isin argitan kana namoonni barbaadanii fi namoonni hajamtan ajajachuu ni dandeettan isiniin jedha. Eessarra jirta warri jettan shashamannee jira. Meeshaa barbaadanii fi meeshaa hajamtan YouTube kiyya jala seenaati sarchi godhaati yookaan ammoo jala seenaati meeshaa barbaadan achi jala fuudhaati koottaa keessan na ergaa isiniin jedha. Namoonni tokko viidiyoo ma'an har'a gadhiise kana laalee atisuma bichaa qabda jettanii garuu hojii kana galee waggaa meeqa gaafin akkasii hedduu na dhiyaata. Engadda qunnaa gadhiiseenaan haraa qofa qabda jettee takka wayii keessan dhufte meeshaa kiyya oo barbaadan ajajachuu barbaadan YouTube kiyya jala seenaati viidiyoo hanga dhumaatti illee laaluu baattanii muraasa laalaati ergasii waan hajamtan irraa sirriitti godhadhaati. Koottaa isiniin jedha. Meeshaa kana qabda maalii qabda warri jettan viidiyoo laalaa isiniin jedha. Akkas isiniin jedha. Warroota kaaniifuu deebisuu hin dandeenye gaafii akkasiin gaafatina.